Xayyaarri guddaan kun si fuudhee dhufee immigration hunda dabartee asitti argamuu keetiif, abbaa mana keetiinis wal arguuf jettee, mee gammachuu akkamtu sitti dhaga'ame? Guddaa sanatti dhaga'ama. Galanni Rabbiiti. Xayyaara keessa seennee jirra akkuma argaa jirtan. Akkasii amma teessoo keenya barbaadachaa jirra. Teessoon keenya akkuma asirratti agartan. Assalaamu alaikum, jirra jirtu ilmaan Oromoo addunyaa Rabbiin uume tana gubbaa jirtan. Arraan tana oduu gammachiisaa takka qabna. Oduun sun maali yoo jettan, obboleessa keenya Obsa Ahmeddiin, Obsa Teeknoo ni beekanii, umraadhaaf inshaa Allah amma yookiin boru jechuudha gara Saudi Arabiyaa Makka deemuuf deema. Amma kun haflaa nu godhee gartee akka du'aa goonuuf anaa fi kaameramaan obboleessa keenya wajjin haflaa nu godhe. Borugaa viidiyoon isaa deemu kan itti fufuu ta'a. Ammaan tana gartee haflaa inni nu godhe kana kan wajjin daawwannu ta'a. Hanga dhumaa nu hordofa. Kaameramaan. Haa nyaannu kuraa. بالعافية بالعافية. Assalaamu alaikum, jirra jirtu hordoftoota keenya. Dubbisaa fi hordoftoota. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii, fayyaadha? Alhamdulillah, gaa har'aa gara Saudi Arabiyaa, gara mana Rabbiitti deemaa jirra, umraa godhuuf jechuudha. Akkasii akkasuma obboleettii teenya tanaas na waliin deemti. Mee asii salaamatu maqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Asiyaa, mee eessa deemaa jirtu? Umraa deemaa irra inshallah. Umraa. Obboleeyyan keenya, egaa umraa deemaa jirra. Anaa fi Asiyaan du'aa isinii goona insha Allah. Isinilleen mee maal akka jennee du'aa isinii goonu barbaaddan? Ani egaa akka kiyyaatti Rabbiin soommana keessan isinirraa qeebalu tokko kana. Rabbiin salaata keessan gartee ka soommana keessa afaan goggogaa Rabbiif jecha dhaabbattanii salaatan, salaatul leeylii, akkasuma taraawii warri gartee salaata shanan salaatan, Rabbi isinirraa qeebalu karaan isinii godha. Inni biraa Rabbiin gartee warri biyyaa baatanii jirtan nagaan biyya keessanitti isin haa galchu, haadha fi abbaa keessan nagaan isin haa agarsiisu. Isinilleen dirree nuti itti deemuu deemnu tana, mana Rabbii kana, Rabbi isin haa dhaabu isinin jenna, Beetul Haram inshaallah. Du'aa nu godhaa. Amma gaa imala gara gartee airportii deemaa jirra. Hamzaan isinitti argisiisa. Turtiin keessan hanga dhumaatti numa waliin haa ta'u, du'aa hin dagatinaa. Hayyee, hordoftoota keenya, xiqqisha faraa isin agarsiisna hanga bakka airportii keenyuuti. Daawwattoota keenya kabajamoo, alhamdulillah, amma gaa bakka gartee fattashaa hunda, akkasuma bakka immigireeshinii illee, bakka gartee akka malee ulfaatu, ijoollee keenyaa yeroo gartee biyyoota garagaraatti deeman, biyya Dubaay, biyya Qatar, biyya alaa kan yeroo gartee asiin deeman, immigireeshinii irratti osoo isaan fiizaan isaanii seera qabeessaan qabanii, tikeeta qabanii, gartee waan barbaachisaa hunda seera qabeessummaadhaan guututti osoo guuttatanii jiranii deemuun hin danda'amu. Booda deemi ayichaalim jaanii yeroo deebisan hedduu ni argina. Bakka san gaa hundumaa alhamdulillah, galata Rabbii dabreen jira. Kunoo amma gaa xayyaaruma qofa seenuun nu hafe. Akkuma argaa jirtan gaa fuula kiyya duratti isinitti mul'ata xayyaaraan. Xayyaarri isinitti mul'ata jeetiin abdii qaba. Alhamdulillah, dabarree jira. Kunoo miciyyoon ani fuudhee biyya Saudi Arabiyaa geessuu deemus kunoo isii kana. Isillee kunoo gammachuu qabdi amma. Akkasii yeroo gartee gaa xayyaara keessa seennees viidiyoo xiqqoo isinii waraabna. Yeroo gartee gabbuunees, umraa yeroo goonuus, inshaallah bakka deemnu hundatti viidiyoo isinii waraabna. Du'aa illee isiniif goona, isinillee du'aa hin dagatinaan isin ja'a. Assalaamu alaikum. Daawwattoota keenya kabajamoo, ka argaa jirtan kun gaa namoonni gartee biyyoota isaan deeman asumarraa sa'aatii kamitti akka bahan, yeroo kam akka isaan deemuu qaban asirraa laallatanii jechuudha. Akkasuma egaa uummanni xayyaara eeggachaa jiru kanneen egaa haala kanaan xayyaara eeggachaa jiranii kunoo as keessaan deemaniiti asiin xayyaara koranii jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo, kun egaa xayyaarri amma qophaa'ee jira. Kun xayyaara kanaan deemnaa, seenuu qofaatu hafe amma, alhamdulillah. Warroonni umraa deemaniis akkasuma warroonni Jiddaa deeman, warroonni gara biyya Filippinoo deemanillee haala kanaan eeggachaa jiru xiyyaara. Alfiyaa, xiyyaarri guddaan kun asirra dhufe mee dabartee immigration hunda dabartee asitti argamuu keetiif maaltu sitti dhaga'ame? Amma gaa gara Saudi Arabiyaatti deemuu deemta, abbaa mana keetiinis wal arguuf jette, mee gammachuu akkamtu sitti dhaga'ame mee? Guddaa sanatti dhaga'ama. Tole. Yeroo baay'ee egaa ijoollee keenya kan shamarranii iddoo immigireeshinaa kanaa ni deebisanii, osuma isaan fiizaa qabanii, tikeeta qabanii, osuma seera qabeessaan jiranii hin danda'amuu, deebi'aa jedhanii, hojiif deemtanii jedhanii ni deebisu jechuudha. Kanaaf ati nagayaan dabartee jirta, baga Rabbii si dabarsee. Mee warroota gartee abbaan mana isaanii biyya Saudi Arabiyaa jiru akkuma kee gara sanatti deemuuf yaada qabaniin mee maal jettu? Murtaa garuma kanarraan deemaan jedhe. Karaa ibsaarra milkooftan. Kunootii obboleettiin teenya Asiyaan, isinilleen warroonni abbaa warraa biyya Saudi Arabiyaa irraa qabdan koottaa gara obsaatiin deemaa isinin jechaa jirti. Egaa biiroo bannee waan jirruuf ijoollee gara biyya Saudi Arabiyaa, Dubaay, Qatar, Joordaan, akkasuma biyyoota Awurooppaa, biyya Kanadaa, Ameerikaa ijoollee ergaa waan jirruuf isinilleen gara keenyaan dhuftanii processii jalqabatanii isiniif xumurree deemuu dandeessanii koottaa isinin jenna. Lakkoofsa asirratti argitan kanaan nu bilbila. Ana hiriyaa kiyyaa Hamzaa yookiin ana, nu lamaan keessaa nama tokko dubbisuudhaan processa keessan jalqabdanii xumurtanii deemuu dandeessan jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya, ammallee egaa imalli keenya akkuma itti fufatti jira, turtiin keessan hanga dhumaatti nama waliin haa ta'u. Daawwattoota keenya kabajamoo, amma kunoo xayyaara seenuuf deemaa jirra. Asiyaa, amma eessa deemaa jirta? Daawwattoota keenya kabajamoo, alhamdulillah, galanni kan Rabbiiti. Xayyaaraa keessa seennee jirra akkuma argaa jirtan. Akkasii amma teessoo keenya barbaadachaa jirra. Teessoon keenya akkuma asirratti agartan. Nyaanni dhufee akkuma argaa jirtan, garuu nyaachuu hin danda'u, maaliif soommana waan hin qabu nyaachuu hin danda'u. Daawwattoota keenya kabajamoo, alhamdulillah, akkuma argaa jirtan amma xayyaara seenne. Baay'inaan warra as keessa jiru garii warra umuraa, gariinis warra gartee biyya isaaniitti deemu, transit Jiddaarraa gara biyya isaaniitti, gara Filipiin, akkasuma biyyoota adda addaati. Xayyaarri kun egaa yoo xiqqaatee gara nama 300, 300 fi wahii ni fuudha. Akkuma argaa jirtan egaa duuba sanillee namni baay'eedha. Asinillee. Akkasii imalli keenya akka gara Saudi Arabiyaa umraa godhu akkuma itti fufetti jira. Bakka geenye hunda inshaallah akkanumatti isin beeksisaa deemna. Ammallee turtiin keessan hanga dhumaatti nu waliin haa ta'u. Daawwattoota keenya, amma gahuuf xiqqoon nu hafe, mee gama alaatiin isin argisiisaa maal akka jiru, ammallee nu waliin tura. إيران يرى أحمد يعني والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. عليه توكلت رب العرش العظيم. سبحانك. Namni irra guddaan rafaa jira. Daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma argaa jirtan kunoo Jiddaa geenye jirra jechuudha. Jidda. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Asiyaa ni rifatte? Haa? Alhamdulillah. Nagayaan xayyaarri nuun qubate. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo gabbuulee jirraa Suudiitti. Amma gaa gara buulee jirraa kunoo amma eerpoortii keessa jirra. Ammallee du'aa'ii godhaa isinii jira. Amma xayyaara irraa buune alhamdulillah kunoo baasa kanaan gara eerpoortii bahiinsaatti deemaa jirra. Asalaamu alaikum alhamdulillah Jidda. Jidda Saudi Arabia. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo amma gaa miciyyoon gara Suudii fide isaan geesseen Suudii gara biyyaatti galaa jira. Alhamdulillah amma gaa gara biyya kiyyaatti ofirraa deebi'aa jira. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma argaa turtanitti obboleettii keenya Asiyaa jaarsa isii biraan gahee amma gara biyyaa deebi'aan jira. Akkasii warroonni gartee gara Saudi Arabiyaa barbaadan akkasuma warroonni shamarranii kan jaarsa fidachuu barbaadan lakkoofsa keenya amma gara kaasirra biyyaa jiru galaa kanaan nuuf bilbiluudhaan prosesii isinii jalqabne isiniif hinnaa jenna. Akkasii nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Alhamdulillah. Daawwattoota keenya kabajamoo amma gara biyyaatti imalaa jirra. Maasha Allah tabaaraka Rahmaan Jiddaa yeroo gubbaarra gallaalan tana fakkaatte waan isin ajaa'ibu Jiddaan gaa yeroo gubbaarra haala kanaan gallaaltu ifaan isii bareedinni isii haala kana fakkaata. Daawwattoota keenya kabajamoo Itoophiyaa Airlaayinsiin suhuura hiraabaa kana nuu fide amma gaa hiraabbachuu fi kana fakkaata nyaanni isaanii. Oowwaadha. Haa nyaannu. Suhuura gaa amma nyaachuu fi sa'aatiin ammaa gara sa'aatii 4:20 sa'a 10:20 jechuudha. Walitti qabame. Waaw dhugaa Finfinneen lafarraa yoo ilaalan waan biraati. Dhaalaan fakkaattu Finfinnee. Finfinnee yaa Finfinnee Finfinnee.